Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa, akkam jirtan? Fayyaa keessanii jirtu? Jajjabaattu? An nagee qaba. Baay'ee fuula dhiqadheetiin nama bahuuf qophaa'utu jira. Aruzatu jira. Hanga hin deemin waggaa takkaaf deeman aruza kana deemuuf hin deema. Inna hedduu achi dhaquudhaaf hedduu gwaggwa'e. Maanna'u gwaggwa'e maal sila afaan Oromooti? Manga beekuttiin dhiisu gwaggwa'e gwaggwa'e. Hawwe jedhama, hawwe hawwe. Hawween jedhamumi waan jedhamullee comment jalatti naa barreessa. Innaa achi dhaquu hedduu hawwee vlogiin kiyya kanarraa aruza wal qabataa. Yeroo makeup dibadhu, akkasuma immoo uffata kiyyaa, uffanni kiyya baay'ee bakka hodhaa jira. Innaa uffata akkamii akka ta'u hin beeku. Baay'ee gisee uffata kana hodhisiisu wallahi idea takka malee hodhisiisee naan dhufnee tureeyyuu, maal akka uffadhu, maal akka hodhisiisu na bakka ammaara cidhabeetuma hodhisiisee. Garuu walumaan laallaa, bareedaa yoo ta'e yaa alhamdulillah, waan bareedaan ta'e illee carraa biraa laala. Kanaaf haga dhumaan wajjin tura. Amma qophaa'ee geessee uffata fuudhuu deema, na waliin tura. Fuula kiyya baay'ee ilaala akkatti inni bareede. Scrub fi mask dhiyoo tana dalagisan kan warroonni ilaaltan innaa sanuma fayyadama laala. Duraan fuulli kiyya maal akka fakkaatu hin yaaddan, fuulli sun akkana ta'a jettanii yaaddanii. Innaa hanga dhumaatti na waliin tura. Akkuma argitan uffadhee manaa ba'ee jira. Liiftii keessa jira amma. Namni waliin deemullee Obseedha. Obseen dhuftee Obsukkaa. Innaa isii waliin deemnaa, hanga dhumaatti nu faana tura. Amma bakka uffataa deemnaa. Bismillah. Taake kukkufaa. Har'a silkiin tun harkarraa fudhattee laal gammachuu gammadu. Rabbi eegaa laal, rabbi eegaa mi. Ayyee, rabbiin ni eega, amma cufa, amma cufa. Safaraattu itti dhiyaanne ayyee. Alla cufi. Bakka direesaa kennee jirra. Direesni kiyyallee kana fakkaataa, ka gubbaarraa ka jalaa wajjin immoo yaa'u yeroo uffadhee argitanii xiqqoo confused ta'ee jira. As biratti wanni natti hin toliin jiraa ture. Garuu egaa uffadhee booda walumaan laallamee ammaaf kanuma isin argisiisa. As biratti immoo iyyuu scarf irratti bitaa jira. Scarf match uffata kiyyaa wajjin godhu laalee fuudhaa jira. Immoo gurra natti himtu dubra akka shaashii bitannee jechuu malee. Obsee, hojii kee. Wallaan ni bareeda. Kunoo scarfiitti bitadhee garuu wajjin deema, xiqqoo gananni jedha garuu. Walirra agarsiifta malee maaliif beekan warreen maanta akka. Uffadheetiin isin agarsiisa. Sister purple. Ammas achi baanee sa'aatiin sa'aatii laaqanaa waan ta'eef laaqana nyaachuuf gara hoteelaatti gorree. Namni naan nyaata, nuti immoo harkaan nyaata. Aadaa teenya harkaan nyaachuun. Harkaan nyaatanii immoo bichaa waa dhagee jira bichaa harkaan nyaachuun akkasii fayyada. Dhageenya. Jechuun akkasuma shari'aa irratti laayisii dammoo aadaa kenna. Innaa dafee sirriitti nama quubsaa harkaan nyaatu. Siree samaan kan dandeenyu. Akka ajaa'ibaatti baay'ee Obseen na gaabbazee እና nyaata mi'aayadha wallaahi. Ani gaabbazeene. Wow. Ani gaabbazeene ofii filamee hojjette haa. Silaa mi'aa baateellee dirqimatti inni mi'aayadha. ግን mi'aayadha baay'ee sobaan. Sirriitti nyaadhattatti viidiyoo irratti wayi waan isin jette silaa dhageessan viidiyoo dhaabuu jettee beeku akka sirri nyaachuudha. Gurshaan jaalattu aan giddiin barsiisuu jira. Jaarsi keessan gurshin takka. Sa'aatii quufeen nama gurshanii. Quuftee ni nama jaalatu. Osoo quufin nama gurshaa. An si jaaladha garta. Lamaan takka gurfattee nyaanni gad darbee fi xiqqoo sokaatee coggaarra sana si gaafa na gursite sisse. Laaqana nyaannee makeup dibachuudhaaf Ifraa maamilee bira deemnee. Makeupiin Ifraadha. Xaxxadha waraabaan. Xaxxadha waraabaan. Ayyee Ifraattu fardusa makeup dibuu jira. By the way, nyaara isii nattu tolcheefi. Laala akka sirrifatu mee maanti sirrifachiis. An barii yoo isin akkas nan jettu hayyee jedhaani. Egaa ee. By the way, nama nagaa argadheen seetisi. Yooni waan kana akkan jedheen ayyee malee yoon beektu leebiski. Laabsii wal finnaa ikaanii wal nyaannaa. Nyaara isii. So makeup akkana bareedu eenyu biratti argate yoo jettanii, Ifra maamilee biratti. Ani dammoo kan beeksisa dalagu jiru ana Obseedha. Ijji waliin na qabattee bar. Bane kaadda. Hin danda'u. Akkamitti? Addaan naa banni kaati. Ifraadda bane kaa. Akkuma makeup dibadheen gara manaa deemuuf tureyyuu, garuu hinnaa dibachuu qaba jedhee yaadee mana saahiba tiyyaa goree hinnaa dibadhee. Makeupiin kiyyallee kana fakkaataa, garuu as siisee mul'isuudhaaf yaalii godhaa jira. Innaa kunoo makeupiin kiyya sirriitti hin mul'atu, garuu ifaan waan baay'ee hin jirreef achi hinnaa kiyya dibadhee. Hinnaa kiyya baay'ee hedduu jaaladhe, keessattuu ka harka amma isii hinnaa dibu jirtu kana wallaahi hedduu natti tolee, dafee gogaa. Gara manaa fiigaa galee akkuma argitan uffata kiyya uffadhee, baay'ee shaarbiin akka malee na rakkisee akkatti hidhadhu wallaalee. እና maaliif sa'aatiin deeme waan ta'eef isaanis natti dawwalu jiran, "Kottu bahii, maaliif hin baane?" naan jedhanii. Ani immoo yeroo dheeraan na barbaachisaa of tolchee of bareechee baasuudhaaf akkasitti qophaa'u ture. Ofi dress kiyya laala, hedduu jaaladhe wallaahi, wow, adda natti tola. Kun makeupiin kiyyallee kana fakkaata. Ijoolleen waa'ee dawwalaniif na cinquu turaniif anis dafee bahuu qabaa tureyyuu, dafee bahee achi booda ka jiru yaa viidiyoodhaan isin agarsiisa. Argisiisaa na wajjin tura. Baay'ee hedduu narraa bareedee. Amma kana mootiyyuu meeshaa namaa geessuu deemaa jira achumaan na. Lala. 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 Akka kanarraa bareedee lala. እና lift eeguu jira amma deemuudhaaf. Makeup kiyyallee hedduu jaaladhee. Akka ajaa'ibaa kana baay'ee na. Liftiin dhufuu diddee ka maal goona ree? Borsaan kiyyallee tana. Baay'ee hedduuf jaaladhe.